Raddaa Jifaaraa aanaa Ciroo. Mee mirriigaan maali? Mirrigaani gungumaa waan gumii garaa keessaa qabdu Oromoon baafachuudhaaf gandatti dhayxe kanatti waan ganaa gaafa uteessu if dura hogguu mana galte mana teessee mirrisite nama bobbaa jiru san. Eega namtichi sun galee booda yaada ifii qabu san itti baafata. San gubbarra walii galanii yoo lola waliillee qabaatan walitti araaramanii cayaa walii dhaqanii hamtuu feetellee toltutti walii jijjiiranii san booda ganaa deebanii man tokko galanii mirrigaa mirriisan. Bobbaasaa waan warbadee horma garaan gununaa bobbaan jaldoo warbadee boyraa garaan gununaa bobbaa gaalaa warbadee qooqaa garaan gununaa hayyisee waliin eegee oofee waliin barbaade qiciicaa lammiitiyyaa gununummaan raawwatte akkana jettiin Oromoo waliin. Egaa haasawa fixee walitti geessee hayyisee boodanii jecha kana kana jaan abbaa beekutu jira. Aboo baddaa waa biyyaa miti biyya biyyaan hafataa itti Oromoon hoggaa waa mana keessa waa kajeelu. Shuuroo waa sooraa miti soora sooraan hafataa soora sooraan hafataa bitistis gootu malee kiyya garaan ni bada akkana itti Oromoon hoggaa haadha manaa bira waa kajeelu. Abooleen jadallanyin dhoorguu yoo rabbi dhoowwe malee gowwaa siraan hin dhoorguu yoo heerri dhoowwe malee. Aboo gaala ittiin hirnaan jalaa xuuxxoon golliyaan jalaa guyyaa roorroo jabaatte hayyullee walirraa jala. Alangeen abbaa qabdi roobiin abaaboo qabdi alangaan warra duraa abbaa deebituuf qabdi itti laal. Jecha akkanaa kana Oromoon akkatti walitti fiddeeti hamaa tolatti jirjiirtee. Mee hogga mirrigan kana namni jalaa qabu yoo haala kamiitiin jalaa qaba? Jalaa jaa. Jalaa jechuun susilteeti. Isa kanaa miidhagsuuf. Aboo ijoolleen gollolleen tafti osoo waa jennee tolte nan tokko ijoolleen lutta kaatellee ganda keessa akka jiru. Ijoolleen gollollee haati osoo waa jennee taati. Amartiin qubaan tolti quucoon dhundhumaan tolti mirrigaan qaban tolti qoosaan qoblaan miidhagdi nambo. Boo warri saree sagalii karra cufaan jarjaru bitimaan hatattamu. Warri dubroo sagalii mooyyeetumaan jarjaru daakkannoon hatattamu. Warri hayyuu sagalii heera galeen jarjaru mirrigaan hatattamu itti torban akkanatti. Boo mataadhaan je'ina jee teegeen jagana jee calqaboon dirraa kaa'ee kooraa cinaacha kaa'ee aboo heerri fardaana dhibe itti Oromoon. Heera akkanaa namni hundi hin beeku aboo nama beekuutu jira akkanitti Oromoon. Hoggaa akka keessan kan amma isin fagorraan dhuftanii miti. Aboo birbirsa gaara kunne gubbaa weenniidha jala kanni saggalaa har'a gurraan na galchi qiciicaa lammiitiyyaa karaa dheeraa dhangalaa ennaan. Hedduu waan bareedaadha. Mee as keessatti immoo gosa fa'aa ammas akkaataa gosti tokko beekumsa ishiin qabdu achi keessatti hayyummaa gosa tokkoo fa'aa haala akkamiitiin mirrisa kanaan ibsuu danda'an? Eeyyaan akka itti ibsuu danda'an lammiilee nama kanaa kana maqaa itti dhooytetti guyyaa kennaadhaa abaluu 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 jedhanii maqaa lammii sanii maqaadhaanii tokkoon tokkotti maqaadhaan. Hogguu maqaadhaan sun barbaachisaaf si galteeti. Lammiin takka amma wali qindoominaan dalayti. 4 galaan jedhan, 3 algaa jedhan, 8 daadhii jedhan, 4 qalloo itoo 10 jedhan. Jecha kanaa kana hoggaa inni yoo kennaa dide dubbiin itti galtee fudhatee dide akkatti jedhaniintu jira. Aboo adurreen daa'ima nyaanne amaasii waa goggodhata. Abaluu kennaan dinne abaluu waa goggodhate ittiin yoo irraanfatellee keessatti yaadate deebi'ee gamana waan san gubbarra deebi'a. Oromoon jecha kana kanaani wal tabsiisaa walitti koflaa osoo waan takkittillee nam tokkollee wal hin dhabne. Dhiiga namaa kan mana murtiila deemanii namni lubbuu namaatiif umrii itti wassananii akkana kana godhan kana malkaa wal baafachiiftee goora wal babbaafachiifti. Mee as keessatti heera wajji wal qabatee hogga mirriisan waa'ee heeraa fa'aa akkam jedhanii mirriisan? Waa'ee heeraa. Gaala ittiin hirnaan jalaa xuuxxoon golliyaan jalaa guyyaa roorroo jabaattee heertuu walirraa jalaa. Akkana jechuun kun waliif beekti amma Oromoon biyya sana keessatti. Akka Oromootti haa taatu akka naannoo Hararitti haa taatu waliif beekti warri abaluusu warri abaluusu warri abaluusun heertudha. Heera akkanaa namni hundi hin beeku nama beekuutu jira. Halangaan abba qabdi, roobin abaabuu qabdi, halangaan warra duraa abbaa deebituuf qabdi jechuun kun jecha jechameef keessaa qabu. Heera warra baluu gaafa tokko hayyuun keenya waan tokko naan jee, heerri gaafa dur mormor gamaa gamana ba'e eessa bule jeetiin gaafadhe jee. Waliif beekan qoyyu bule kattaabiin gaafa sanii dhalaa jee, gurbaan xiqqaa dhaabbateen irraa eege jee. Warra gurbaa xiqqaa san faayitu heertuu duuba jirtu. Waan haakiyyeen isaa gargara ibidda afaan siree gubbarra ciisee hoggaa inni ibidda shiduuf dhaggeeffata. Heerri gaafa akkanaa akkana ta'a, heerri gaafa akkanaa akkana ta'a, heerri gaafa akkanaa akkana ta'a jee waan inni dubbatu sun gurbaan qayyabatee ganaa ittiin guddatee ittiin gabbobba'e. Mee dubbiin dhumtee yoo hoggaa amma jalqaba dubbii takka yeroo jalqabuu deeman, dubbii jalqabuuf deemuu yoo akkamitti mirriisamme? Mirriisii nu dhageesse. Eeyyan, eeyyan, akkasii gariisaa miti. Aboo waachummayree wal gahee waayituu waliin nu gahee. Waachummayree wal gahee dhiira waliin nu gahee. Waachummayree wal gahee ilmaan waliin nu gahee jedha. Ilma san maqaa dhawate amma ganaa deebee gaa. Waachummayree wal gahee dhiiga waliin nu gahee jee waan itti jecha jee kana amma booda haasawaan ibsu waan ta'uuf mirrigaadhaan gungumata dura. Mee akkam jedha? Mirrigaan akka jeetti gungumatu moo? Alaal karratan tee tana keessa dhuftee karra tana keessatti waa dubbattaa miti ammaati. Amma waan baddaan dubbattu gadamsa maan gaafanne, waan baddaan dubbattu qalamee maan gaafanne, heennii waan odeeffanne jedhaniin. Waan gammoojjiin dubbattu gadamsa maan gaafanne, saaraa maan odeeffanne. Waan hayyuun dubbatu hayyuu maan gaafanne, heertuu maan odeeffanne jaan. Abbaan ammoo utaaleetiin gubbaan dabra jooki jehuun. Asaboo gaaraan sokkee suufiin gaaraan godaane yaada abbaa alla qabannoon si mala. Hayyisaan heeraan deeme hayyuun heeraan godaane yaa gowwaa dhaqqabannoon si mala jaan. Akkanatti Oromoon jechoota akkanaa kanaa walii ibsaa, walitti tolaa, wal lolaa, galgala ibsan takka wal loltee san booda ganaa walitti toltee wal gaggeessiti. Mee yoo wal loltee hoo mirriisaa kana keessatti maal waliin jedhu? Yoo mirriisaa keessatti lolte egaa hoggaa wal xiqqoodhaa kaate egaa. Eeyyan, heera waliin jettu qabdi. Mirriisii nu dhageessime. Sirreessumaaf beekama. Sirreessaa miti. Laal akkan jecha reefu siin jesanitti adurreen deeman nyaanne si amaa si waa goggodhata. Abaluu kennaan dinne abaluu waa goggodhata. Heertuu walirraa jala reefu sii tuqe san gartee. Gaarittiin hirnaan jalaa xuuxxoon golliyaan jalaa guyyaa roorroo jabaattee heertuu walirraa jala. Araddaan garii gariin biyya guyyaan halkaniiti, biyyi guyyaan halkaniiti irraa godaanan. Araddaan jaarsa hin qabne jaarsa waa tolchu hin qabne dirreen manguddoo hin qabne. Mee mirriisan jiru mirriisan. Araddaan jaarsa hin qabne jaarsa waa tolchu hin qabne, araddaan dirree hin qabne dirreen manguddoo hin qabne biyya guyyaan halkanii, biyyi guyyaan halkanii yaa Oromoo ta irraa godaananii. Abooja sadii amnaan tola, sadii yoo taa'e tola, cirrachi taa'u tola, bishaan yoo yaa'e tola, xuraawaa turii baase, dheebotaa dheebuu baase, aboo bishaan yoo yaa'e tola. Hala aalimni deemu tola, halaalii haraami maa ilmii rabbii todeessaa, aalimni deemu tola. Gowwaa yoo taa'e tola bira kaa'e jira biqiltuu. Aboo gaarii yoo deeme tola, hidhamaa hidhaa baasee, daara waa daara baasee, gaarii yoo deeme tola. Akkana jaan. Gaarichi kun naafe gaariin an dhiiru sun fakkaadhu jee jecha kanaa kanaaf ibsatti kan naatti deema waan sanitti. Hayyee, mee mirriisaa kana keessatti yoo dubbii takka fixa dadhabanii karatti yoo kan dhaaban taate yoo beellamachuudhaaf yoo mirriisaa akkam jedhan? Mirrii gumaan nuti. Mirrigaan si jaa. Amma dubbii takka fixu dadhabdeeti. Gungumtaa miti reeti. Isa san abbaan gartee kumii irra barbaachisu akka jiru. Aboo harkoo yaadee ni galaa arrabsuu gaarii saniif jedhame. Harkoo yaadee ni gala, namni harkoo yaadee halkan keessaa ni gala, dubartii biratti galuu deemte jedhame. Aboo guyyaa yaadee ni gala, namni guyyaa yaadees guyyaa keessaa ni gala. Carraa akkanaa jecha akkanaa kanaatu dubbichi kun qaxaramuudha qaba, cayaan waan kanaa kun arra dubbichi kun hin taane, namtichi karaa hamilee manaa garagalee jee. Cayaa kana itti naa qabi jeeni itti qabsiisee beellama jaarsa iddoo isaa jiru saniin beellama itti godhatee furmaata caasanii guyyaa gargar galan addaan itti qabatanii. Mirriisa kana keessatti amma dubbii akkaataa itti fixanillee nu himtee jirta. Amma as keessatti yoo daa'ima faa heerarraa ni fixeessanii yookaan ammoo gowwaa heerarraa eeganii maal maal faa jedhanii waa yeroo mirrii gantu jira. Mee waa'ee kanarratti nu mirriisa. Jar sadii amnaan tola, sadii yoo taa'e tola, akkuma reefu tuqisanitti. Aboo bishaan yoo yaa'e tola, xuraawaa xurii baase, dheebotaa dheebuu baase. Lolli heerri daa'imaa Oromoon suqaa fi busula ittee addaan keessee lafaa qabdi. Abbaan fudhatuuf deemu sunillee gaarii mogga jiraatadhaa beekadhu akkasitti waan san falmu dirra gamana ba'ee. Oromoo walitti himayetuma waan kana kan nu deema waan kana fudhatu deemaa walii beekee walii gallakkisa waan sanillee. Namtichi kana ji'amii tana finnaan namtichi jaarsi isaa ka iddoo isaa jiru sunillee iddoo sanatti dubbiin nu sirriidhaa miti jedhee itti beellamata. Siif gallakkisa jarraa. Hayyee mee mirriiga yeroo mirriigamu nama bakka tokko tokko dubbii yeroo haasan ibsa waan kana. Mirrigi nu dhageesse nuti mirriiga san barbaannaa ala waan ta'eef. Akkasii. Akkasii mi? Yaadadhu ta'u mirriise walitti dhaabii of Akkasii miti. Aboo gurraachi gaara kunnee gaattirallee ni baasaa birbirsallee ni baasaa lee diimaa baasuu didee. Ilikeen dubra ormaa bitii jabbilee teenya aalimallee ni dhalti aakimallee ni dhalti hayyuumaa dhaluu didde. Wanta isa san arrabsu amma ichi kana jechuun si garteeti hayyummaan akka isaan qabne jee. Aalimallee dhalti haakimallee dhalti hayyuumaa dhaluu diddee. Oromoon heerticha kana bar silaa qindeessi osoo hoottu naan jette yeroo duraa sallaa. Jaleellisaa gaariin lammii eebbisaa du'aa'ii warra kanaa afaan eebaatti gamti abbaa mana hirtuu san maqaa dhoyite. Du'aa'ii warra kanaa afaan eebaatti gamti jetti amman tana gaa. Itti mirrisite gammachiifte. Daakiyyee haraan galchaa daayituu hawaasan galchaa akkanaan galee nafu akkanaan galee rafu ilikee dubra ormaa gurra kee gooroon galchaa itti. Ilillite si ililchite amma isiin sogguusan. Akkatti Oromoon waan akkanaa kana walii gaggeessitiin siin jee. Mee guuzafaa mirqaanaan akka hojjetame mirrisa jedhamu. Mirrisa moo? Sun darasiidha. Darasiidha? Darasiidha. Sanirraa barbaaddeen mati? Qabaanaan itti fuu dandeessa. Sanis itti oofa ammas. Aboo lola daagaa lola billaumaan sodaadha lola guyyaa raareedha nama dhiiraa nageeyye kottu laal hirmaatumaan sodaadha. Walqisaa sablee aboo akka jeedalloo roobaa kottu laasa isa kaan si barsiisa. Poolubbuu waa sin ajjeesu nama dhiiraa dhageessa kottu laal birdiisumaan garsiisa. Akkana jaaliin jiru. Akkatti lola daagaa lolaaf billaumaan sodaadha aboo lola daagaa lolaaf billaumaan sodaadha lola guyyaa araareedha gurbaa jabaa imaamaa kottu laal hirmaatumaan sodaadha. Akkatti Oromoon wal gammachiiftee godaa gubbaadha. Waan kana hoomanan Filipsii gubbaa dhaga'ee natti taphatu yaatanii taphatu yaatan bakkaattee bullaale. Ayyee bakka yeroo biraa yoo sitti malee. Nama wal jaalachisuuf yookaan nagee buusuuf fa'aa yeroo mirrisa godhamu fa'aa. Mirrisa godhamu laala. Bobbaasaa waan wal badee horma garaan gurna buqinsa gartee. Aboo hogguu boruu galgala rifanne moo rifanne ayyisee waliin eege oofee waliin barbaade gununummaan raawwatte. Oromoon hanqana jennaan sammuu sun walitti qabdee jirti. Ka'aares koflee gammadee. Baay'ee galatoomii yeroo biraas deebinaa maaliif har'a guyyaa.